kodani idalum sera waran brusma oromo keset orka da aja tuna kana be kudan dum kabde ni tuna Adole sodomi toko barakum la mafdi dam sadi yo ya jerajer tu hado sta bbs odor ra kabade ni sintima odolin anjamal tahri godini shaba baha magala blublati maqama ati ran blisma woro woli hayro qaban jerun da emi ho jar jerati bobbe qabso gamada humno to motu mati buta mon hame godini shaba baha magala blublati maqa ba isa bar bana jerun da emi tikka ba kataba to kam sun daga hame romia ba kor derati u kam san humno to motu ma maqa ran blisma woro motin kan itu feyoto godina shaba baha magala blublati sababa abba bar bachaf da emi tikka artisti qabso gamada jeramu aka u kam san mati bbs Timan akamatin maitin an tatima ka kamo tafallamotu matin hariro qabdan jiru namo tanaga gujar agar gujati ukamma jran kan jran jiratto nanicha daima isani artisti qabso gamada dabalate torbanu na kesa namo sadde kamo tumotu matin ukafam esa akka gefa mehim bekam ne dedan daimnu muriti ka de gar samatin hoji arci ratibo be qabso gamada bakari yo tawlin tabatu kambu tamyo taw barba cha frota fi hawasa baldan yero amma bu fata polisi ana adami tullu diddo kombol cha magala batu kesati dame akka jiru mirkana ite jira kamo nimotu ma daima kan ukam sanis akka sababati kan desan abba daima barbana kan jiran yo taw hanga abban dia te bakka daima butti daimi ci lek su fe dia kan kamne ma tin de nyanda daima sani ordo faturan himani tijru artisti qabso gamada daima refu bi kila clip musica irbo nya de jorun ma ta oromo ti wol bare yo taw ma ti fi kamon de nyan hordo fan kamon mo tuma daima kan okam san hoji kam facci sa kan ra of ko sachun artisti qabso gamada fi fa ka to ta sa hal dure to ko mari mani da ra ka ga dilakisan ga fatani tijru kanati gochira watama jul kun kallati undan isa qofa sontane ne mota kasi julle urana bilisum ma ke sagale ni fakenya chitira ko umane che zachani man hilale turan de bana ummat urumo rabbi tamane kan ummat urumo qali lubbu kan aji sa kan man hilata gursa jira amma kale so bicca qammu ca ka qabso wajin ka si bulbula buta me namasaddeti ko do ni tibuta me do ni jiru argam ko te bulada dukama bana tiriata ne tumu jamma kallati ni tijru hombe kam magala bulbula ta fodame haga dama nam ke ni hordu fa jiran Orang ibu semua orang mau suci orang anak saya juga setiap itu kau suci akan tahu motor motif tika cima gocu aku buat jauh orang ibu semua orang mau zoni gitu gulis asa ini naga sadaman sirna e orang ibu semua orang mau hara si bana gitu gulis orang yang tiga kami rati hasa akan tahu san san ini naga sa hari ro umat orang mau orang ibu semua orang mau gitu juru ada fakir sujalun akain dan dam nihman akasuma kami orang ibu semua orang mau kesta e gocu tahu orang ibu semua orang mau fi umat ada ambasan akasuma kami orang ibu semua orang mau kesta e gocu tahu orang ibu semua orang mau fi umat awal itu busan dalam gukamu di nama lefira kapsu orang mau akain sana himan mani orang mau gadis akain nyala nuf jatca gati ulfata bahasa jiran kanjiran jal san ini naga sa oso mani kenyu nuf jatca gati ulfata kafala juru de bine kan itu rifutan kapsicha bakabu akain dan denye daman sena sirna gabron foto tawara di kesetis wanti baro tadinya oromo rati tae sirno ta biro kesetis rawate imbe konjan ajadan warana zoni gedugale sakun impare tingke mati kenya rati awasa kenya jes tuvi itrolus droda bacun filan noko foso entane diri kamar oma tau e biham tota marsa kana tif daman iti jiru awas oromo biya kesafi biya ala kanen jira curan bliso ma oromo ti sawa tau kan leti gara gratin utuba turanif gara tada cakam naka jiran kondalikun warani bliso ma oromo keso isaku kulesun kanen maka warani bliso ma oromo tin ummata ratti ya karawat ratti tarkan fi barsi sata e kam fuda to tawu ibsun humni warana bisuma oromo hara e bihame bakade metti ummata sati ka bajafi namu soran bisuma oromo mulisu akakabu e bifam to taf jabe sani damani tijru wallab de mana manta ortodoksi tawaido etiopia fi sabota gidut umame kan hunde fage faytau hayoni amanti chaiman walgare fanan mana manta ortodoksi tawaido etiopia fi sabab sabalami gidut mulla chajru dokata turus kan jero de ala kosita u hayoni amanta biye kesa fi bi ala ragabahan mani amanta ortodoksi tawaido etiopia siyasa biye ti kesati jaro taf e dolana qabacha turu kan man hayoni amanti cha biye kesa fi kan nem biye ala wogoto era afsirni amanti cha tinge ge famature afangi zi tawu dabalete dimoni durra kole wal tatama amanti cha mudatef warra ijoda jiran ani amanti cha ortodoksi tawaido etiopia siyasa ko foso intani di bandi nek de biye ti kesati qabacha turu salpa inture kan jiran hayoni amanti cha erga kitabo ne amanti cha afan oromo afan tigray fi afan sabota ti gedre medu fias halon ni woli gal te man amanti cha ma cha du fu dubatu Dr. Takkalin Nagga University Finfinnee ci barsiisa fi qorataan dhimmoota amantii dhimma wazirroodha banna amantii ti wal qabatee qorannoo dhiyeessaniin biyyattii keessatti barootaaf amantii fi siyaasa walirratti hirkataa turuun rakkoo wal xaxaarraaf sababa ta'u dubbatu akkasuma wazirroodha bannaan mana amantaa ortodoksii fi naannolees hundeen isaa hundee afaan ofiin of tajaajiluu qofa osoo hin taane hundee olaantummaa aangoo fi fedhii siyaasaa of keessaa qabaa jiran barsiisaan amantaa biraa Lubni Yoonaas ammoo sababni ijoo wal dhabdee mana amantaa kiristaanaa raasaa jiru daangaan amantaa fi siyaasaa sirritti eegamuu dhabuudhaa jiran walitti qorannoo Afrikaa fi amantiiwwan Yuunivarsiitii Filooridaatti
qorataan dhimmoota walitti bu'iinsa amantii Profeesar Teerii Osteebaan yaaduma lubaa Yoonaas kana deeggareeti jira. Lubni Yoonaas yeroo waraanaa ejjennoon mana kiristaanaa agarsiise rakkoo uumameef sababa akka ta'e kaasu. Seenaa Itoophiyaa keessatti mootummaa fi mana kiristaanaa walitti fidu mul'ata akka qaban ibsuun paartiin biyya bulchaa jiru erga dhufee rakkinichi daranuu hammaachuu ibsuun hayyoonni amantaa kunneen. Walitti mana amantii Ortodoksii biyyattii fi saafa sablammii gidduu jiru ammas akkuma itti ufetti kan jiru yoo ta'u mootummaanis harka keessa galfachuun abbootiin uummanni hin barbaanne gara sabootaatti dirqiin ergaa kan jiru yoo ta'u uummanni abbootii amantaa afaan duudhaa fi safuu keenya beekanii ala abbootii biroo hin simani jechuun mormii dhageessuu irratti argamu. Fanjiin naannoo waraanaa miidhame keessatti awwaalamee fi miidhaa geessisaa jiru ariitiin qulqullaa'uu fi to'atamuu haa qabu komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa gaafate. Naannoo waraanni keessatti gaggeeffamaa turetti dho'insaawwan awwaalamaa turan osoo miidhaa caalmaan geessin akka qulqullaa'anii fi to'ataman komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa ibsa baaseen gaafate. Komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa haala mirga namummaa waraanaa wal qabate naannoo Affaar, Amaaraa fi Tigraay hordofaa fi qorachaa turuu eeruun onkoloolessaa 23 bara 2015 marii Afrikaa kibbaa Pirootoriyaa erga waliigaltee nagaa itti fufiinsa qabuu fi walitti bu'iinsi dhaabbachuu mallattaa'e kaase. Dhimmoota yeroo kanaan dura hordofaa ture keessaa tokko dho'insa fara namoomaa kan yeroo waraanaa awwaalame ta'uu kaasuun keessumaa daa'imman irratti miidhaa geessisaa akka jiru ibse. Waggaa keessatti akka konveekshiniin itti fayyadama oomisha daldalaa fi kuusaa albuudaa fara namoomaa dhorkaa bara 1997 akka waliigalteen otoo waaqayetti albuunni fara namaa meeshaa dho'insa kanneen waraanaa humnaa olii qofa keessatti ayyamamuu ta'uun seera haaraan ragga'ee turus komishiniin kaaseeti jira. Itoophiyaa waliigaltee kana bara 2011 kan mallatteeste yoo ta'u akkuma bara 1997 mallattaa'een bara 2004 raggaasiste. Seerota idil addunyaa naannoo fi biyyoolessaa biroo dabalatee dirqama waliigaltichaatti kaa'ameen mootummaan kutaa biyyattii kamuu keessatti albuuda dho'insa farra namaa buqqisuu yookiin buqqifamuu isaa mirkaneessuuf tarkaanfii fudhachuu dirqama qabas jedhe. Waggoota dhiyoo asitti waraana kaaba Itoophiyaa hordofuun bombii lafaa kanneen awwaalan hafteen meeshaa waraanaa gurguddaa fi meeshaaleen biroo tuttuqaa salphaadhaan dhoosan naannoo namoonni nagaa jiraatan lafa qonnaa qarqara laggeenii gabaa daandiiwwan bu'uura guyyaa guyyaa irratti raawwataman itti geessan kan akka dhaabbilee barnootaa fi fayyaa irratti baay'inaan argamaa akka jiran lubbuu fi qabeenya irratti miidhaa geessaa akka jiranis komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa ibsa baaseen addeessetti jira. Komishinichi dhimma kana irratti hordoffii godheen akka tasaa godina Affaar magaalaa Kaasaagiitti naannoo mana jireenyaa keessatti bombii dho'een lubbuun namoota 4 battalumatti kan darbe yoo ta'u namoonni 5 irra miidhaan cimaan irra gahee akka gara hospitaalaatti geeffamanis eeriti jira. Booddees daa'imni tokko hospitaala eega gahee du'u komishinichi mirkaneessetti jira. Kana malees akka odeeffannoo waajjira dhimma dubartootaa fi hawaasummaa godina Affaar aanaa Adar irraa argame ibsutti daa'imman 23 sababa dho'insa bombiin yoo du'an daa'imman 20 olirraa immoo miidhaan qaamaa salphaa fi cimaan gahuu ibsichi eereetti jira. Akka ibsi hordoffii mirga namummaa hanga bara 2015 gaggeeffame ibsutti buqqaatonni yeroo waraanaa aanaa Adir qaa'e ganda 22 irraa buqqaan kaampii gaaddisaa fi magaalaa Dabar keessa jiraachaa turan onkoloolessa 25 hanga 2015 irraa eegalee yeroo bakka irraa buqqanitti deemanitti bombii yeroo waraanaa awwaalameen miidhamuu komishinichi addeessetti jira. Namoonni bakka tan gargar isaaniitti akka deebi'an osoo hin ayyamin dura naannoon sun meeshaa waraanaa fi dho'insa irraa guutummaatti waan hin qulqullaa'iniif hordoffiin kun osoo hin gaggeeffamin ji'a sadi dura daa'imman du'anii fi miidhaman akka jiran qulqulleeffadheeti jira jedha komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa. Yeroo sanatti balaa naannoo adda addaatti mudate dhusuuf rayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa naannoo sana dho'aa fi meeshaa kofee irraa qulqulleessuuf carraaqqii godhee komishinichi addeessetti jira. Magaalaa Finfinneetti ijaarsaa fi laffeen seeraa alaa jedhaman 15,000 fi manneen sharaan ijaaraman 68,000 ol irratti mootummaan tarkaanfii fudhachuu beeksise. Magaalaa Finfinneetti lafoota 15,000 seeraa alaa dallaa'eeffaman jedhamanii fi manneen sharaan ijaaraman 68,000 ol irratti tarkaanfii fudhatamu abbaan taa'isaa magaalichaa beekse. Weeraan lafaa daldala seeraan alaa naannawaa jeeqan beeksisaa fi qalma beeyladoota seeraan alaa raawwatanii irratti hojiin to'annaa fi hordoffii taasifamaa jiraachuu hojii raawwachiisaa olaanaan abbaa taa'isaa kuma laazaruun tafarraan ibsa miidiyaalee mootummaa filaataniin ibsan. Haaluma kanaan bara baajataa xumurame kana lafa bifa weeraadhaan dalleeffame 15,749 irratti tarkaanfii fudhachuun baankii lafaatti deebisuun akka danda'ame eeraniiti jiru. Akkasumas manneen sharaan qarqara daandii fi dhaabbilee garaagaraatti hirkachuun ijaaraman 68,000 ol irratti tarkaanfii fudhatamu simaniiti jiru. Ijaarsa seeraan alaa 8,235 irratti tarkaanfii seeraa fudhatamuu dubbatu qondaalli kun namoota daldala seeraan alaa gaggeessaa turan 82,824 irrattis tarkaanfii fudhatamee jiran. Dabalataan beeksisa sadarkaa gadii bakkoota garaagaraatti daldaltootaan maxxanfamaa turan 3,392 irratti tarkaanfii fudhatamu qondaalli mootummaa 2,000 ibsetti jira. Magaalaa Finfinneetti sababa ijaarsa seeraan alaa fi manneen diigamanii wal qabatee yeroo garaagaraatti komiin hawaasaa kan ka'u yoo ta'u sababa manneen